Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota misbaan dokumeetuuf akkam jirtan nagaa jirtu jirra gadhatisa alhamdulillah. Mee kam jirtan nageenya keessan fayyaan ani nagaa gadhatisa alhamdulillah. Baga ragaa taatanii baga fayyaa qabaattan isinin jira daawwattoota keenya. Akkuma argaa jirtan kana meeshaa baay'ee bareedaa fi miidhagaa ta'e kana obboleettii teenya sa'aadaadhaaf qabannee dhufnee jirra jechuudha daawwattoota keenya. Meeshaan kun firaashaa tiraasiidha. Meeshaa mana keessaa meeshaa hedduu qabdi jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf asirratti mala akka dubbachuu barbaadu beektani namni tokko tokko viidiyoo nuuf ergaa jedhani maaliif meeshaa achi keessa ilaalanna viidiyoo nuuf ergaa jedhani sunis barbaachisaadha. Garuu maal akka jechuu barbaade beektani meeshaa sanaan sun bitate isin fayyaduu dhabuu danda'a jechuu barbaade. Maaliif meeshaa mana keessaniif isin fayyadu isintu beekaa jechuudha. Maaliif mana keessanii waan jirus waan hin jirre isintu beeka waan ta'eef amma suni meeshaan suni mana isaatiif nama saniin fayyada isin immoo fayyaduu dhabuu danda'a jechuu barbaadeeti. Maaliif yeroo galle waan itti fayyadamnu nu barbaachisa jettanii gaafa jajattan maaliif akka akkana jedhu beektanii ifatti yoo isin hime amma dhugaa dubbachuudhaaf wanni saadaan firaasha kana ajajatte jechuudha. Firaasha kana mana kiyyaaf na fayyada jette bakka humna ofiitiin xalabatte yookaan immoo ajajattee jechuudha. Wantoota keenya waan isii barbaachisu kun akka argaa jirtan kana meeshaa mana keessallee tokko jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf baay'inatti tole dhuguma rabbii dubbachuudhaaf jechuudha. Kanaaf bal'inaan wanni waa'ee meeshaa kana abbaan waan barbaade waan mana kiyyaaf na fayyada ammatti itti fayyadamuu danda'a jedhan bitatuudhaaf waan qophoofteef jechuudha. Wantoota keenya sammuu fi amansiistee waan humna isii danda'u xalabattee jirti jechuudha wantoota keenya. Kanaaf meeshaa haga kana meeshaa argitan kana meeshaan nama xiqqaa ta'ee fi miti dhugaa dubbachuudhaaf meeshaan kun birrii guddaadha. Garuu haa ta'u meeshaa mana isiitiif isii barbaachisu waan tokko meeshaa hundarraa jechuudha xalabattee jirti jechuudha wantoota keenya. Akka jimlaayitii, burcuqqoo, saanii zirgii, birdistii, jookii warqaammaa, saanii raanii, maashina bishaan ho'isu agar isin argaa jirtan kanaan bitattee jirti jechuudha. Firaasha afurii tiraasii 16 wajjin haala isin argitan kanaan filannoo isiitiin dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee bareedaa jechuudha wantoota keenya. Haalaan meeshaa jaalladheedha jechuudha wantoota keenya. Maaliif wanta abbaan barbaadu tokko haala kanaan gaafa dhiyaateef anallee abballee hin gammachiisa asileen saaduun asiin akka irraa gammaddu abdii qaba jechuudha wantoota keenya. Maashina bishaanii keessii fi dhalli isarree wanti ta'e jechuudha daawwattoota keenya kun boolar yookaan immoo maashina bishaan danfisu baay'ee bareeda ta'e kana jechuudha wantoota keenya. Alaa fi inni duubni isaallee wantiidha jechuudha biratiidha jechuudha wantoota keenya akkana fakkaataa jechuudha wantoota keenya. Kanaaf meeshaan kun firaashni sa'aatii ammaa kana dabalee jira. Meeshaan hundi dabalee jira. Raaniin kun amma dabalee jira dhugaa dubbachuudhaaf meeshaan akkaataa ammatti namatti himtu baay'ee ulfaataa jechuudha. Sirriitti dabalee jira meeshaan jechuudha. Waan irra gaafattiin boron argattu jechuudha wantoota keenya. Kanaaf asirraan immoo iyyuu biffee qabdii jechuudha wantoota keenya. Koontirool biffee qabdii jechuudha wantoota keenya kunoo biffee abbaa sadii kana qabdii jechuudha wantoota keenya kunoo haala kanaan biffee baay'ee bareedduu fi miidhagduu taate tana qabdii jechuudha wantoota keenya. Kanaaf biffeen kun isiidhaaf bakka akkuma reef isiniin jedhee dhugaa dubbachuudhaaf meeshaa baay'ee bakka meeshaa mana kiyyaaf na barbaachisa yoo itti galee itti fayyadama jette haala kanaan meeshaa baay'ee bareedduu taate tana biffee bareedduu taate tana diizaayinii kanaan hojjetamee fi jira jechuudha wantoota keenya. Kanaaf amma immoo gara gatiitti yeroo darbu biffeen kun qarshii 38,000tiin hojjetamee fi jira jechuudha wantoota keenya. Asirraan immoo firaasha qabdii jechuudha wantoota keenya. Firaashni kunillee immoo firaashni qarshii 2,500 bitamee uffanni isaallee akkasii tiraasiin akkasii akkana fakkaataa jechuudha wantoota keenya. Kanaaf isin immoo akkasiin ta'anii sheer laayik sabskiraayib gochuu hin dagatinaa isin jedha wantoota keenya. Warri lakkoofsa keenya barbaadan duwwaa 927 32 56 54 nu argachuu dandeessanii jechuudha. Duwwaa 926 15 45 61 nu argachuu dandeessanii jechuudha wantoota keenya. Egaa daawwattoota keenya lakkoofsa duraa isaanii dogongorina fakkaate duwwaa 9 26 15 45 64tti
isaan argachuu dandeessanii jechuudha wantoota keenya haala isin argitan kanaan firaashin illee haala kanaan baay'ee bareedaa jechuudha wantoota keenya kan jalaa ittiin dirree ka gubbaa kun viidiyoo jedheeti dirree jira firaash 4 ta'uu isaa ka gubbarraa kun dirreeteera jaa kan jalaa hin diranne kanaaf akkana fakkaataa jechuudha wantoota keenya akkuma argitan burcuqqoo shaayii qabdi burcuqqoo bishaanii qabdi meeshaan hundi immoo kanatti hidhamee kunoo tartiibeeffamee taa'ee jira jechuudha wantoota keenya isin akka seentanii share like subscribe gochuu hin dagatinaa jechuudha wantoota keenya eelee buddeenaa qabdi maashina qabdi iskaartoonii kana keessa jira jechuudha maashinoonni akkana fakkaataa jechuudha rakabootii qabdi waan akkanaati jechuudha wantoota keenya akka seentanii share like subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha wantoota keenya isin jaalannaa isin kabajnaa share like subscribe godhaa isiniin jedha bye bye